Baga ijaan wal agarre. Baay'ee nama sodaachisa. Baay'oliin keessan warra as jirtan kuni yeroo ni dhaladhu bosona keessa turtan. So an har'a akkanattiin qabsoo keessaniin guddadhee wareegama isin baaftaniin jiraadhee ammoo kabajamee isin fuuldura dhaabbachuun baay'ee natti ulfaata. Galatooma isiniin jechuun barbaada. Jalqabatti Dooktar Asfaawu faa waa jalqabanii turan. Yaa guddicha guddaa baatuu kan jedhu. Walaloo kana Eebila 15 bara 2017 halkan walakkaan barreesse. Mee xiqqoo isheen duraa isiniif dubbisa. Yaa guddicha guddaa baatuu, yaa isa galma dhugaaf kaatuu, jooraa biyyaa anaa nyaatu. Imalaa karaa sodaachisaa, yabbaa madaaf godaannisaa, baataa waadaa aabboof aayyoo, miila xiiqii miila kaayyoo. Ijaan arguuf bakka seenaa, faana keetiin laga ceenaa, gaafa ongee gaafa qorraa, barruu keetiin gaara korraa. Daandii dheeraa boraaf gannaa, ati jirtaaf tarkaanfannaa. Ilkee qoraattii qara gobaa, waraanamtee dhiiga cobaa, inuma deemta ga'uuf galmaa, bakka xiiqii bakka qalmaa. Bakka dheebuu bara kumaa, bakka faajjii bakka gumaa. Dafqillee sirraa coccobu, ushururuun sin sossobu. Qullaa taatus dhaba daartee, sin naaffistu diinni abaartee. Baataa waadaa aabboo faayyoo, miila xiiqii miila kaayyoo. Hidhaa keessallee utuu teessuu, abdii kutachuu hin dandeessu. Sosochootee dhidhiittattaa, ni hixatta, ni miixatta. Dhiiga keetiin karaa dhiqxa, galma kaayyootti achi siqxa. Dhibee sabaaf si dhukkuba, afuurri kee dachee guba. Eelaa baattee otoo argantuu, bakka kosiitti hin argamtu. Bakkaan ga'uuf kakuu qaataa, si ukkaamsu numa kaata, si kuffiisu numa baata. Namni dhaqeef gabaan dhaqxu, haala laaltee karaan maqxu, fuuldurri kee dhagaas ta'u, tarkaanfiin kee hin daanga'u, mixiin bokoktee akka arbaa, si dhowwitus karaa darbaa, yoom gad jettee lafaa kaasta, irra ejjettee badduu baasta. Kitaabni kun Miila Kaayyoo jedha mata dureen isaa. Bitachuu yoo barbaaddan ana bira argachuu hin dandeessu. Isa hafe isinumti dubbisaa. Amma gara walaloo koo ttin isin dabarsa. Walaloon amma isiniif dubbisuuf jedhu kana sagantaa dheengaddaafan qopheesse, garuu sagantaan jajjabni waan tureefi achirratti waantonni darbuu qaban waan baay'ataniifi kan koo ireen akka bultu taate. Kanaaf tarii yoomessi asirra jiru yoo waan guyyaa sanaatiin wal fakkaate na ofkolchaan jedha. Isuman siniif dubbisa. Mee takkaa amilee. Akkas goonee bira teenya gaa jette maraatuun mana gubdee. Ilaamee yaa jarana qilleensi baala raasa malee hin raasu hundee. Warri fagoon ilaalle warri qalbiin cagaddi hin bari'u seeteetu kan bulee dhaamuuf jiru dungoo ormaaf sagaddi. Inni kaayyoo dhugaa baatu immoo gidiraaf rakkoo obsee bakka yaade qaqqaba dhiiga Oromummaa cobsee. Urrii fuullee dhaabatuun tulluu guddaan se'inaa. Bishaan sin nyaachuu wayya malee riqicha diinni ijaareen gamatti achi hin ce'inaa. Argineerra arguuf jirra maal akka fiddu barri. Argineerra arguuf jirra maal akka fiddu barri. Umurii dheerattullee dhugaan kuffiistu dharri. Kaleessa dirree irratti yommuu reeffa ilmaan keenyaa bineensi yaa'ee nyaatu. Guyyaa akka har'aa kana dhiyootti waan arginu hin fakkaatu. Yoom duuna, yoom hidhamnaaf dabaree eeggachaa baane, Waaqaaf lafaaf safuudha kunoo har'a ABO wajjin Finfinnee keessa yaane. Yaa lammii koo, yaa warra wajjin duunee, ya warra wajjin cabnee, Yaa warra utuu qabnuu waan baay'ee wajjin dhabnee, Yaa warra gabrummaa jibba gidirfamuu filannee, Yaa warra lafee keenyaan daandii dhugaa cirannee, Lammii koo gaafa xiiqii lammii gaafa mararree, Baga guyyaan kun dhufte baga ijaan wal agarree. Guyyattiin har'aa kun kan utaallee gammannu araabaa Oromoo baannee, Umurii keenya keessatti ni dhufti jennee yaanne. Dubbachuuf natti ulfaate jechas nan dhabe oomaa. Waaqatti aansitanii warri kanaan nu geessan ulfaadhaa galatoomaa. Galatoomaa wareegamtoonni lubbuu keessan laattanii bilisummaa nu nyaachisuuf warri biyyoo nyaattanii. Galatoomaa ooggantoonni. Umurii bara keessan qabsootti wareegdanii, kaayyoo Oromoo ganamaa warri dhiigaan eegdanii. Yoo barriif namni darbellee qabdu seenaan dabarre, gaafa nu dhalannuyyuu isin qabsootti jirtu kanumas hin agarre. Otuu akka nama tokkootti maatiif ijoollee wajjin daldaltanii horattanii jiraachuu dandeessanii, Oromoo bilisoomsuuf gammoojjii onaa keessa bara meeqa teessanii. Yommuu guyyaa walakkaa alaabaa dhiigaan bitamne diina fuuldura dhaabnu, galatoomaa isiniin jechuu malee kan biraa jecha hin qabnu. Galatoomi yaa wbo, wbo leenca daggalaa! Goonni injifachuuf ba'e duruu injifatee gala. Waan nyaattee dhugdu dhabdee yoo bultellee agabuu hin sodaanne hin baqanne warra irreef humna qabu. Takka dafqa gootummaa takka dhiigaan of jiistee bineensa wajjin jiraachaa Oromoo kabachiiste. Galatoomi yaa qarree, galatoomi yaa qeerroo, qeerroo gaachana uummataa kan hidhaaf ajjeechaadhaaf gad hin qabanne mataa. Lubbuu tokkittii keerra bilisummaa filattee xiiqiidhaan harka duwwaa qawwee dura dhaabbatte. Otuu si ajjeesanii, otuu si gidirsanii qabsoo dhugaan finiinaa Hin ta'u! jettee didde karooraaf kaayyoo diinaa. Kan bakkatti galchite dhaadannaa warra roorroo Riqicha bilisummaa galatoomi yaa qeerroo. Galatoomaa hundinuu waanuma dandeessaniin fala dhugaa faltanii Guyyaa akkasii akka agarruuf kan aarsaa kaffaltanii. Ati immoo yaa diinaa, yaa inaaftuu, yaa warra ajjeestee bartee, yaa warra nyaattee bartee, yaa warra saamtee bartee, har'a meerreessa jirta boolla maaliitti galtee? Waggaa lama fuuldura, waggaa lama fuuldura hiriira nagaa baanaan asitti nu garafte. Dullaa gaafasii sanarra fiddee hin dhuftuu maaf hafte? Gaafa qawweef ulee baattu gootan turre ati maali? Muka yaabbattees ta'u mee as ba'ii nu ilaali. Bulguu nama nyaataa jechuudhaan maqaa isaa jijjiirtee ABO ati balleessuuf bara meeqa micciirte. Inni ati waa'ee isaatiif dhaloota meeqaatama boolla du'aa seensite, isa kaan qaama cirtee isa kaan maseensite. Diina uummataa fakkeessuuf fiilmii meeqa hojjettee ABOn cabeera, badeera, du'eera inni ati jette. Inni ati abjuu keetiin saanduqaan martee martee keesse boolla walakkaa, innoo kunoo as jiraa mee kottuu laali takkaa. Kottun jedhe kaa kottu maaf akka durii hin taane bakka baa'oon jiru natti maa jettee xinnaa fi guddaa Oromoo fannistee reebaan baane. Inni ati dur dukkanaan arguudhaaf lafa qottu har'a ifa guyyaadhaan addana jiraa kottu. Dhibbaa fi kumaatamaan otuu hiriirtee yaatuu, taankii fi matarayyasiis otuu hidhattee baattuu, alaala dhaabachuudhaan dhaquu sodaattee biraa, wbo ti bosona isaa abiddaan gubaa turtes kunoo biyyuma isaa jira. Yoo barbaadde karaa mirgaa barbaaddes karaa bitaa callisii magabba'i amma akkuma gabbaateen abaa'oodhuma argita. Shira lafa jalaatiin dhaabiitti nu gurgurtee atillee Finfinnee keenya maaster pilaanii keetiin nurraa fudhachuuf turte. Coba dhiigaaf lubbuudhaan daangaa biyya isaa eegee hin taane egaa maal goota Oromoon koo xiiqiidhaan of kennee of wareege. Har'as warri mataan si dhukkubu, warri garaan si bokoku meetti yaadi yaa tiru. Dhimma Finfinnee irratti si'achi qoosaan tokko Oromoo bira hin jiru. Jaalalaan wayya jennee malee kan obsaan hunda baannu, qawweeyyuu moonee as geenye dhagaaf waca hin sodaannu. Galatooma. Waloo Lataa Qana'ii, dhaabadhaa naa simadhaa maaloo.